በኦሮምኛም በአማርኛም ማስተላለፍ የፈለግኩት አንድ መልእክት አለ። እሱም ምንድን ነው ብላችሁ ከጠየቃችሁኝ ማለት ነው፣ እናንተ ቢሮ ውስጥ ነን የምንሰራ ምናምን ብላችሁ ራሳቸውን ጣራ ላይ የምትሰቅሉት ሰዎች፣ እናንተ ግን ጤናችሁ ይሰራል? እውነቴን ነው የምላችሁ። ከአረቦች ጋር ተስማምታችሁ የባሴ ሌላ ጠባሳ ልጆች ላይ የምታሳርፉት፣ ሌላ ጠባሳ ልጆች ላይ የምትለጥፉት፣ ሌላ ስም ልጆች ላይ ከአረቦቹ ጋር ተስማምታችሁ አስተርጓሚ እየተባላችሁ ቢሮ ውስጥ እንደኔ የሚሰሩት ማለት ነው። ወንበዴ የሆናችሁ ከሽለቤ የሆናችሁት ማለት ነው። ትላንትናችሁን ለምንድን ነው የምትረሱት? የተነሳችሁበት ቦታ ABC ሽን እየጨረስሽው እዛ ማዳም ቤት አደለ እንዴ? ABC ሽን ሀሁ ብለሽ የጀመርሽው እዛ ነው አደለ እንዴ? ኢከክሽን ያራገፍሽው እዛ አደለ እንዴ? እንዴት ነው የተነሳችሁበት ቦታ ረስታችሁ ሌላ ጠባሳ ልጆች ላይ የምትለጥፉት ማለት ነው? ይቅርታ አድርጉልኝ በጣም ጌታ። ለምንድን ነው እንደዚህ እሺ፣ ቢሮ ውስጥ ሰራሽ ነው። ምን ይጠበስልሽ ታዲያ? ምን ይጠበስልሽ? ለምንድን ነው እኔ ቢሮ ውስጥ ነው እንደዛ ነው ምናምን? ብርቅ ነው እንዴ ቢሮ መስራት? ብርቅ ነው እንዴ? ብርቅ ነው እንዴ? Warrooti biiroo keessa hojjennatanii ofii keessan akka abbaddanii ijoollee irratti waan barbaaddan gootan, kara biiroo keessaniin dhufe jedhanii gaafa isinitti dawwalatan waan meeqa gootan, waan meeqa hojjettan, isayyuu maadaamii wajjiniidhaan walii galtanii ijoollee irratti waan meeqaaf meeqa hojjettan, isin nagaadhaa? Sammuun keessan buqqee kan ta'e hundi keessan. Biiroo hojjechuun birqiidhaa? Manuma maadaamii keessaa kaanee dhufne. Maaliif lafa kaanee irraanfanna? Maaliif ijoolleen gaara biiroo keessaniin dhufe? Arabootarrayyuu nuni olii keenyaaf wanta nuun hojjennu. Utuu afaan Oromoo haasofnu waan oliin jedhan. Mucaan tokko kaatee sagalee kara biiroo isheetiidhaanii akkuma koo biiroo keessaati afaaniitti intalattiin waan isheen ittiin jette hunda isaa waraaba. Ijoolleen tokko tokko jiru kan hojii hin barbaanne. Okay, dhugaa siin jedha. Ijoolleen tokko tokko amma hojiin barbaadanii zimmi jedhanii silkii irra guyyaa sa'aatii 24 ta'uu kan barbaadan jiru. Warra akkasii nan dheekkama, anumti mataa kooyyuu nan dheekkama. Garuu ani rakkadheen jira, beela'een jira yoo naan jedhanii, dhugaa Waaqayyo Waaqa jiraataatii maadaamiirra goree isaaniin hin loluwan. Wayii maaliifoo sababa isheen adii taateef ishee gabbaramoon mucaa tokko amma deengadda hin beeku, ani kara biiroo keenyaa dhufte. Ega dhufteeti ji'a 7, birriin ishee amma ji'a 7 guutuutiiti birrii 700 bichaa kaffalamaafii ture. Isheenis joonjooftu wayiidha. Gaafa birriin 700 kaffalamuun maaliif akka isheen calliste hin beeku. Maadaamii gaafa nan qabaddeen maaliif akkamittiidhaaniti birrii 700 kaffalaafii turte, fidi rasiitii isaan jedheen. Intarneetii guuttachaa turte. Intarneetii yoo guuttatte ji'atti 400 guuttatte, fidin jedheen. Rasiitii fidi, 1000n dhufte, fidin jedheen. Gaafan akkas jedhu ciraama ishee anaa wajjiniidhaan oololte bakka. Waan meeqa naan jette naan. Waan meeqa jedhama malee hin jedheen. Warri biiroo keessaas waan meeqa jechuu jalqaba miti, akka kana miti hin jedheen bakka. Sababa isheen adii taatee fi ishee sodaadhee akkas hin jedhu, dhugaa jallisuu hin qabu hin jedheen. Kanaaf biyya galuu qabdi immoo itti amma immoo deebiste biyya sin galtuu hin jedheen. Hojii hojjechuu qabdi, amma kana goddaamte biyya sin galtuu hin jedheen. Waan meeqa gootee rasiitii isattiin intarneetii ergaa turte natti agarsiiste fidde. Okay, haa ta'u bakka kanaaf darbe, amma garuu biyya galuu hin qabdu, hojii kan biraa galuu qabdi, nagal kaffaalaa gochuufii qabdaan jedheen. Dhugaa isin jedhu, ofii koo akka abbaduuf miti gaafa nas jedhu, Waaqayyoo keessa garaa koo beekan. Dhugaa isiniin jechuudhaaf. Ofii koo akka abbaduu barbaade, ofii koo xaaraa irra kaa'uu barbaade miti. Hin dheeratee kan biraadhaan itti isinii fufaa.